Kanan jedhu ispeeshaal simboon maaliif si fuutee deemte? Maal si shakkiteeti? Maal si gaafattee? jettee hireen gammee gaafatte. Hurjii na gaafatte. Waa hurjiin akkaataa isheen itti duute mana hurjii deeme waanan tureef maaliif deemtee? Ati hurjiin maalirratti wal dhabdanii turtanii? Sababni keessan maalidha jettee na gaafatte. Yeroo deemtu ati maalatti himuu diddeeree? Maal asitti himaa? Maalinni sababa kootiin akka hurjii wajjin wal loltanka? Maal asitti himaa? Akka ati dhiphattuufan sitti himaa? Tole haa jennu. Samsoonis gaa akkas jedheen jeetudhaan. Samsoon yooniin nama hin gaddisiisu. Anaaf ati koo itti yaadnetii miti kan walitti dhufne kan kana goone. Garuu osoo itti yaadnee goone jiraanne nama inni hin dhiphisu. Kuni garuu itti hin yaadne waa'ee yoonii baay'inaan dhibee ture. Jechuun jiitutti haasa'e. Jiituunis gaa jaalallee yoonii waan turteef Samsoon immoo akka yooniin yeroo isaan argan akka aaru beekee akka inni dhiphatu Samsoon hiriyaa yooniiti. Innis gaa akkas godhuu hin qabnu ture jechuun jaalala keessan namni wal lolee inuma wal daraarama. Garuu immoo dogongorree amma yoo irra deebinee yaadnu sirrii miti sirrii hin goone jechuun jiitutti haasa'a. Jiituunis yaadan battee wanna inni jedhe hundumaa hin dhageenye. Innis haasa'ee jiituu jedheen isheenis jala calliste harkaan tuqee maal jettee natti haasoftee turtee jechuun gaafattee natti haasoftee turtee kan hunda sitti haasa'ee homaa tokkoyyuu hin dhageenye. Maali nagaa miti moo maal taatee jedheen har'a miira gaariirra jiru wanta ati naan jette hin dhageenye jetteen. Innis giiftii wajjiniin haroora akkuma eeggaletti jiru. Innis gaa obboleettiin jiituu waan jalaa boqottee jiituu jajjabeessuu gadda ishee dagachiisuu waan tokko tokkoon ishee cinaa dhaabbachuudhaan ishee gargaara. Innis gaa akkas jedhe har'a guyyaan irraa kun baay'ee namatti hin tolu namatti tolaa bar jedheen. Isheenis namatti tolamoo anaaf guyyaa namatti tolu guyyaa namatti hin tolle walii hin beeku. Maali xoorataa baate moo namni xoorataa baate jechuun maal jechuudha? Namni xoorataa ba'e guyyaa walii hin beeku. Kanaaf ansiin jedhe akka miree qo'annaan qormaanni gahaa jira miti jedheen. Anuma qo'adhee hin beeku. Hooma yaadni koo tokko ta'ee hin qo'adhu jetteen. Kanaafuu jabaadhu yaada kee tokko godhi. Amma yeroo boqonnaa keessi jalaa fudhadhe waan ta'eef deemee gara kilaasitti. Hireenis gaa akkas jetteen giiftiidhaan. Ati nama hunda shakkamaamaaf goota. Jalqaba irratti Dooktor Eebbaa shakkamaa goote. Amma immoo gammee duraan immoo nama akkanaa maaliif waan godhaa jirtu garuu yaaddee jirtaa? Hiree fi beekanis gaa ta'anii waliin haasa'u. Gaaf tokko gaafan si biraa deemu gumiin na qo'achiisa jennaan tole na qo'achiisii hin jedheen waliin qo'annee isheenis kolfite maal nama kolfisiisa ree kunii jenna. Kanaan dura si haa qo'achiisu jedhee tanan si kadhadhee miti yeroon isa yaadadduun kolfe kaa jetteen. Kun maal nama kofalchiisaa? Tamboo nama aasisiisa malee. Isheenis akkas jettee itti qoostee quba kee duuba hin dhokkatiin jettee. Maal jechuudha quba kee duuba hin dhokkatiin jechuun? Ati amma fakkeenyaaf quba kee tokkicha duuba hin dhokattaa? Hin dhokattu. Kanaafuu waan hin fakkeessine hin fakkeessiin jechuu kootii jetteen. Innis itti kolfee ishee aarsa. Isheenis hin aarte mammaaf. Aarran akka maal abbaa keetii atis akkanumatti nutti qoostee nu aarsaa turte gaa aarii jechuun. Har'aa waa'ee diraamaa hiree irratti haasofnu jechuudha. Diraamaan kun baay'ee kan jaalataniif baay'ee kan namatti toludha jechuudha. Diraamaa kana keessa maal akka baranne har'a waama diraamaa kana waliin haasofnaa jechuudha. Diraamaan kun barumsa sin qabaa. Namni hedduun kan irraa barannu kan dhaloonni illee irraa baratu jechuudha. Diraamaan kun diraamaa baay'ee namatti tolu waan nama gammachiisu. Akkasumas namni tokko akkamitti of eeggannoo gochuu danda'a? Akkamitti of eeggaa? Nama hamaa tokko akkamitti baruu danda'a?
nama hammeenya namatti deeme tokko akkamitti barraa? Hiriyaa fakkaatee wayin dammuyyuu nama nuuf yaadu fakkaatee nu fakkaatee osoo nu wajjin nyaatee dhuguu akkamitti nu miidhuu danda'a kan jedhu tokko mee waliin haasofna jechuudha. Akkasumas kadiramuun kun mana barumsaatti kan hojjetame barattootatti hojjetee bakka ijoolleewwanii waxxaatidha. Das nama jedhu baay'ee ani garuu akka kiyyaatti baay'een jaalladha dhugaa. Baay'ee bakka amma isaan diraamaa kana hojjetanii gadhiisanitti nan laala. Gadhiifamee irra deddeebi'ee nan laala jechuudha. Naan immooyyuu akkasuma immoo isaan ilaalee isiniif qooda waan ani isaan jaalladhuuf isiniin jedha. Egaa michuu maqumti isaayyuu jaalala, hiree jaalalaa. Jaalallis maal akka fakkaatu? Jaalalli akkamitti jaalala irraa baranna waa'ee jaalalaa nama barsiisa jechuudha. Waaqaan dassan jedha diraamichi kun baay'ee tokko wanti isinitti maal jechuudha qimamuuchi. Innaa isinii akkamitti isinis akka jaalatan immoo abdii qaba. Waan fakkeenya waa'ee Dooktorii Eebbaa yeroo kaasnu Dooktorii Eebbaan ingilee dooktora maqaan isaatu dooktoraa. Dooktorri nama yaalee nama fayyisuu dhukkubsataa tokko yoo dafeellee dhukkubsatee fuudhee isa wallaanuu akkasumas immoo qarshii soodhaafis immoo yoo bakka gargaarsa jechuudha. Inni egaa kan akkuma argaa jirtanii ani dooktoraa, ani nama kabajamaadha, ani nama hawaasa keessatti kabasamee jaalatamee osuma jedhu nama miidhaa jira fakkeessee jechuudha. Osoo nama gargaaraa jiru gargaarsa isaa sun maalinni akka namatti fakkaatu. Nama hin gargaaraa kan maallaqa dhabee maallaqa kennaafi kan immoo yaalamuu dhaqee akkasumatti tolumaa osuma qarshii malee yaalchisaa wallaana jechuudha. Innaa kun maalinni fakkeessaa namni tokko amma odoo dooktorootaan akkas godhe akkuma jedhamu lakkee namni kun immoo inni nama gaarii waan ta'eef waan qarshii namni waan kennuuf lakkee inni kanan godhu lakkee inni garraamidha akkuma jedha san argitanii miti amma hojii kana jeese amma isa ta'eef isa ta'uu baate amma hin beekamne kaadhomni isaa jechuudha garuu isuma jedhanii damadamee jira jechuudha. Kun immoo maal jedha gaaffii yoo gaafatanii lakkee inni kanan akkuma hireen isaaf mormaa turte isaati. Hireen akkamti mormitii fi waan nama gaarii ta'e mana keessa bakka waan ishee agartu sobee waan tokko hin bu'a jechuudha. Kanaafuu nama akkamitti hammeenya isaa akkamitti beekama ossobee dugda duubatti waan nama hojjetee fuulduratti nama fakkeessa kan jedhu tokko akkamittiin bara. Innaa akkasuma immoo waa'ee jaalala yookaas immoo hiree fi gammeen nama baay'ee wal jaalatu baay'ee bakka. Jaalalli isaanii ingilee nama kaaniif barumsa ta'e mee jedduudhaan immoo osoo wal jaalachaa jiran ingilee walitti bu'anii akkasuma immoo hiree fi gumiin hireen kaayyoo isa aarsuuf wal aarsuuf ijaarratu jechuudha. Innis kan biiftuu jaalatee hireenis immoo kan gumii jaalatee egaa wal aarsuuf haa ta'u malee gumiin baay'ee ishee jaalataa hiree. Hireen immoo garuu isa jechuun isaa wayin dammoo yaadni isheedhaaf qabu baay'ee isa fooyyatee jirti. Kan jaalattu garuu gammeedha isheen. Caalaa gammeedha. Gammeen illee akkasuma ni jaalataa. Ishee aarsuuf biiftuu tisikee jechuudha. Jaalalachuun wal aarsuudha. Wal aarsuudhaaf jechuudha. Kana keessatti immoo eenyutu miidhama? Amma isaan gaafa isaanillee wal aarsuudhaaf wayinis immoo akka wal inaamsisuudhaaf. Akkasuma immoo gammeenis biiftuun na jaalatti jettee gaafa isheen ishee qulqulluu isa jaalattu immoo inni hiree fi gammeen immoo gaafa araaramu eenyutu miidhama? Gumii fi biiftuutu miidhama jechuudha. Argitanii? Innaa kanaafuu jarjarree namni akkuma jaalate walitti bu'uun jira waan ta'eef waan muddamnee nama biraa wal aarsuun hin barbaachisu. Akkasii mee isin hireen nama lama jidduu jirti jechuudha. Gumii fi gammee
Mee eenyutti hafti gumii fi hiree fi gammeen walitti adeemanii jaalala isaaniitti hafuuf jettumoo? Haa immoo akkuma gumiin jaalalaan baay'ee ishee jaalata jaalala ishee isheedhaan kunuunsaa jiru kana gumumatti haftumoo? Mee yaada keessan komentii jalatti naa barreessaa. Isinoo maal jettu as keessatti isiniin jedha. Egaa viidiyoo kana laayik sabskiraayib gochuudhaan maatii ta'a. Warri maatii taatan immoo yaada keessan komentii jalatti isinitti tole sheer gochuudhaan na faana tura. Akkasumas immoo warra na jajjabeessaa jirtan jabaadhu. Kanuma caalaatti fufii haaluma gaariidha. Kan warra naan jettan immoo baay'een isin galateeffadhaa. Galanni keessan guddaa na biraa qabdu. Naaf jiraadhaa ulfaadhaa isiniin jedha. Egaa maal akka ta'u immoo diraamaa kana walumaan ilaalla waan ta'eef ingidihi kutaattaan immoo maal nuuf fidee dhufu wajjumaan ilaallaa. Kutaattaan hanga walitti deebinutti nagaan naa turaa. Baay'ee.